الحمد لله، صلوات ربنا وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الصف. ربي سبحانه وتعالى daldala yoo isin hojjettan sababa cadaaba irraa nagaa bahuu isiniif ta'u isinii himu jedhe, sun Rabbitti amanuu, ergamaa isaatitti amanuu, karaa Rabbii keessatti qabeenyaaf lubbuudhaan qabsaa'uudha. Namni waan kana godhe Rabbiin diliiwwan isaa isaa araaramee, jannatallee seensisee, jannata laggeen jala yaatu seensisee, qubsuma gaariillee kennaaf, suni milkii guddaadha jedheeti. Eegasii wa ukhraa tuhibbuunahaa jedhe. Wa ukhraa, waan biraatu jira, ammas waan biraatullee jira jechuun. Wa ukhraa jechuun wa ni'matun ukhraa, qananii biraatutti illee jira ka Rabbiin isinii kennuuf taa'u. Wa ukhraa, wa ni'matun ukhraa, qananii biraatutti illee jira, tuhibbuunahaa, kan isin isii jaalattan, tuhibbuunahaa, kan isin isii jaalattan. Suni maalidha? Nasrun min Allah, isiin nasrun min Allahi, tumsa Allah irraa ta'e. Hiya jechuu dubbiin keessa, hiya isiin nasrun min Allah, nasrun tumsa, min Allahi, Rabbi irraa ta'ee fi wa fathun qariibun, wa fathun baniinsa, qariibun kaluu ta'e akkana. Kun amma warroota deemanii jihaadaniif, warra jihaade Rabbi waa lama beeylama isaanii seeni: nasrun min Allah, isaanii tumsu'uu fi wa fathun qariib. Akkasumallee harka isaanii irratti yoo biyya harka kaafiraatirraa isaanii banee harka isaanii deebisuudha san. Hiya isiin nasrun min Allahi, tumsa Allah irraa tahee fi wa fathun baniinsa, qariibun kaluu ta'e akkana jechuun. Bari baniinsa wanni jedhan tokko yoo biyya wahii loltee biyyi sun harkassi deebite, biyyi sun banamtee jedhaniin. Loltee qabachuu haa taatu, tolaan ummanni sun harka kennachuu haa taatu, akkana biyyi sun banamtee jedhaniin. Akkuma fatxu Makkaa jedhan, akkuma fatxu Makkaa, baniinsa Makkaa jechuun balbala wahii banan jechuu miti. Warri ormi kaafiraa sun keessaa qulqullaawee harka kennatuu san, harka Islaama deebi'uu san akkana. نصر من الله، هي إسين نصر تمس، من الله، رب irraa tahee fi وفتح بنينس، قريب kaluu tahe. وبشر المؤمنين، وبشر gammachiisi، المؤمنين mu'mintoota. Ee warruma deemaniin jihaadinu nama Rabbitti amanee gammachiisii jechu. وبشر gammachiisi، المؤمنين mu'mintoota akkana. Rasuulli من رضي بالله ربا، nami Rabbii rabbummaa isaa jaalate itti amane، وبالإسلام دينا، islaamummaa akka diinaatitti diinaa godhatee jaallate، وبمحمد رسولا، Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu isaa namni jaalate، وجبت له الجنة، jannanni isaa fi gadi dhaabbattee, jannanni isaaf mirkanooftee. Dubbii san gammadee sahaabichi Abu Sa'iid al-Khudri nama jedhamu, Abu Sa'iid al-Khudri nama jedhamu gammadee, yaa Rasuulallahi. A'idhaa alayya. Mee dubbii kana deebisi. Mee maal jette yaa Rasuulallah? Mee dubbii kana narra deebisii naa jedhii ammallee jechuu baritti gammadee jechuudha. Kanaafuu wabashshiri almu'miniin, wabashshir gammachiisi, almu'miniina mu'mintoota jechuudha. Warruman jihaadinuu jechaa bar ka rakkoo ofirraa hafe haa taatu akkana. Nama immoo jihaanni dirqama irratti hin ta'in akka dubartii faa haa taatu, nama guddaa haa ta'u, ijoollee haa taatu, akkana. Warra ammoo aanjaa dhabee hafee dhukkube haa taatu. Kanneen mu'mintootuma hundaa jechuu yookaan jihaanni jiraachuu dhabuu haa taatu. Yeroo keenya ammaa kana jihaanni hin jiru. Garuu qalbiidhaan namni waan danda'e waan gaarii yaaduu qaba. Waan danda'e diinaa tumsuu qaba. Garaa isaa keessa osoo wanni akkanaa jiraattellee jabaadhee Rabbiif je'een qabsaa waan jiru niyyachuu qaba. Kanaa beeki. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu, yaa warra amanan, kuunuu ansaara Allah. Kuunuu tayaa ansaara Allahi, tumsitoota Allahaa ta'a. Akkana jechuun Rabbiin tumsan barbaadu dubbiin keessi diinaa isaatii tumsaa itti amanaa jechuun faayiduma keessanii. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu, yaa warra amanan, kuunuu tayaa ansaara Allahi, tumsitoota Allahaa ta'a. كما قال عيسى بن مريم، كما قال akkuma je'e، عيسى بن مريم، عيسى ilma Maryam akkuma je'e، للحواريين tumsitoota isaatiin. Warri hawaariyyiin warri jedhamu kun warra namaa tumsu, kan nama dhihaatu, warra qulqulluu kanaan hawaariyyoota jedhaniin. Baay'inaan hawaariyyoota warri jedhamu warra Iisaa wajjiin amanan san, ka Iisatti aanan, qulqulloota warra Iisaa wajjiin jiran san. Wayita je'e, كما قال akkuma je'e، عيسى بن مريم، Iisaan ilma Maryam، للحواريين tumsitootan, hawaariyyootan، من أنصاري، من eenyu، أنصاري tumsitoonni kiyya، إلى الله gama Rabbiititti, namni karaa Rabbiititti naaf tumsu eenyu jee gaafate. Namni yaamicha gama Rabbiitti awwaamu kana na gargaaree naa tumsu mee eenyu jee gaafate. من eenyu، أنصاري tumsitoonni kiyya، إلى الله gama Rabbiititti, gama diinaa Rabbiititti jechuu, gama diinaa Rabbiititti. قال الحواريون، قال ni je'e، الحواريون حواريون tumsitoonni isaa ni je'an. قال ni je'e، الحواريون tumsitoonni isaa، نحن أنصار الله jedhaniin. نحن nuti، أنصار الله tumsitoota Allahaati. Akkana jechuun nutu diinaa tumsa, nutu amantii tumsaa jedhaniin. فآمنت duuba ni amanti، طائفة garee wahii، من بني إسرائيل ilmaan Israa'eel irra. فآمنت ni amanti، طائفة gartokkeen cinaan tokko، من بني إسرائيل ilmaan Israa'eel irra، وكفرت ni kafarte، طائفة gareen takka. Nuti ammoo فأيدنا jabeessine، الذين آمنوا jarreen amanan. Ee, jara keessaa jarri lamatti qoodaman. Gareen tokko warra kafare, gareen tokko warra amane. فأيدنا jee Rabbiin duuba, nuti jabeessine، الذين آمنوا warroota amanan jara keessaa jechu، على عدوهم diinota isaanii irratti، على عدوهم diina isaanii irratti. Duuba. Fa'asbaxuu tayan zaahiriina mul'atoo tayan. Fa'asbaxuu tayan zaahiriina irra aanoo ta'an jechuu injifatoo. Isinillee akkas ta'a jechuu duuba. Sahaabonni radiyallahu anhum akkas ta'uu miti achi ol ta'anii waan rasuulan ji'a sallallahu alayhi wa sallam, yaa rasuulallah, yoo ati waan feeten nu ajaji, gara feete nu ajaji, nu si waliin jirraa jedhanii murannoo akkasii qaban sahaabonni. Dhugumaan akkas ta'an ammoo wareegama guddaa kennanillee kennachuuf murteeffatan. Akka warri banii Israa'iilaa kaan jette hin jennu. Warri banii Israa'iilaa kun maal jedhan beektu? Nabi Muusaa fa'aan, idhhab anta wa rabbuka faqaatila. Deemi simaaf rabbiin kee atummaan deemi. Siif rabbiin kee deemaa lola. Innaa haahunaa qaa'iduun. Nuti asuma teennee isineyna. Isin deemaa lola. Akkas jechaa turanii beektan. Sahaabonni ammoo wallahi akka isaan je'an hin jennu jedhan rasuulan. Waan feete bakka feete nu ajaji jedhaniini waan san dhugumaan qabatamaan irra oolchan. Warreen jihaanne jedhanii sahaabotii keessaa bahara deeme, bishaan baharaa akkuma dachii ta'eefi jira bara. Warra murannoo akkasii qabu jira bara. Warra wajjin lolu fuudhanii bahara seenanii, bishaan bahara jechuun bishaan guddaa. Bishaan sun Rabbi laaffisee fi akka bishaan xiqqaa ta'ee fi irra cehanii jira. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.